Keetii takka kana jaalattu hin jirti haa jennu. Waggaa afurii kana hunda abdii itti kennee na faana haasoftee, na abdattee, anillee isii abdadhee na waliin turte. Ishii amma ati bareedduudha, qabeenya qabdaa, hin bareeddaa, waa hunda qabdaa. Gaafan si argadhe mucayyoo abdii na godhattee waggaa afurii san hiree ofii ofi cuftee na jaalattee na faana dhufte kana dhiiseen gara kan kee deebi'uudha qaba waan jettu yoo ta'e naa himi mee. Shamaraa miti, onneen shamaraa ni miidhamti. Takkattii miidhee takkattii bira dhaquun, takka miidhee takka fayyisuun maal faayidaa naa qaba? Sissikee si fayyisee isii san miidhuun maal faayidaa naa qaba? ምንድነው ጥቅሙ ለኔ? እስቲ mee maali faayidaan anaaf? Ati amma kaleessa yookaa ji'a yookaa ji'a lama yookaa ji'a sadii afur shan anaaf ati kan waliin relation fin kan sa duraa odoo qabaachuu baadhee homaa wanni sirraa hir'atu hin jiru. Wama kamiinuu tokko wal fuunaa rakkoo takka hin qabu. Ati immoo kan natti dabalamteen mucayyoo saniin faana an erga jireenya eegale yookaa jaalallee tiyya jedhee erga waliin qaalii wal seenfannee ana abdatti. Intalli dhiiraa takka si jaalannaa onneerraa nama jaalatti na faana jirti. Mucayyoo tana gaafan amma hardha si argadhe ati qabeenya qabdaaf ati hin bereeddaaf isii karaa irra dhiisee ishee kaleessa na faana boottu na faana turte waggaa 5 waggaa 4 na faana turte san dhiisuu qaba? Gifiin nan qabu ani. Mee naa dhagahi. Naa hubadhu gaa. Garatti si dhiisu illee dhabe bar. Garaa na nyaatta waa hunda already jaalalaaf gara nyaattuun immoo tokko miti. Malee Dhugaadha. Fakkeessee si faana jiraachuun si miiti beektaa. An amma fakkeessee yoo accept si godhe lubbuyyee. Yooma si fuudhayuu. Yooma na faana iyyuu Ay ammas jiraattee iyyuu. lubbuyyee naan hin jedhin dhageeffadhu. Ee akkana wal Waan didne takka bar yooma si fuudhee mana si galchadhee iyyuu gaafa onneen kiyya Dhageeffadhu dhibbaan haasaa dhibbatti bakka biraa jiraate an si faana jiraachuun kiyya qaamaan si faana jiraachuun maafi faayida? Maali faayidaan isaa? Yookaa faayidaadhaaf Maaliif si faana jiraatu? jiraachuun maali faayidaan isaa? Naafi jaalalleen teessan maal garaagarummaa qabna sijjammar? Jaalala Maal akkasii garaa sii qalsan. Jaalala isii sii qabsu san caala sii kennuu hin danda'a. Kabajaa isii sii qabsu san caala sii kennuu hin danda'a. Maal? Kana oo. Ee Hey, ay lubbiyyee. Maa kee addaa maaltu adda godhe? Yaa. Anu seeraa si dhaggeeffadhe mi seeraa na dhaggeeffadhu. Ayye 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 si dhageeffadha. Respect. Haa jennu dhugaadha Haa jaalatte jennu. Wajii jirtan. Akka isiin sii jettee hiree sii gubdee hmm? Nama jaalattu dhiiftee si abdattee jireen egeree fuula dura isa kana abbaa manaa godhadhaa jettee si jiraachuu jirtu san san caalaa yoon sii godhe hoon. Akkami beekaree amma ishee ni beekaa? Shamarri maali beekta? Shamarri takka onnee irraa si jaallanaan akka dhiiraatii miti. Ilmi dhiiraa Afitadhu. onnee isaa keessa shamarri jahaa torba jiraachuu danda'a. Shamarri dagmoo Afitadhu. faayidaadhaaf yoo jahaaf torba waliin jiraatte malee kan onnee irraa jaallattu nama tokko qofa. Dhugaa si hima Dhageeffadhu. shamara baay'ee Dhageeffadhu. natti amana. Haa ta'us haa ta'uu dhabaatus dhugaadha. Fakkeenyaaf amma namni jaartiin ta duraati ja. I don't know. Jaartiin ta abbaa taate. Sirriin na dhaggeeffadhu. Dhugaa miti? Jaartiin ta abbaa taate dhugaallee gara takkaan. Yaa. Jaartiin ta abbaa taate. An amma osoo isii san jaalallee jettee akka na dhaattu wallaahi aziim fuutee na dura jiraatte illee kabajaa isii si qabdu san caalaa jaalala isii si ibsitu san caalaa si ibsee waan isin argamtu san caalaa argamee yoon si mul'adhe hoo waan feete Maalidha? Maalidha? Waanuma isii si godhu san caalaa mul'isee leelisee jechaan osoo hin ta'in gochaa yoo si garsiise hoo. Ee uzuri uzuri. Kasongo yeye. Bambareen hangaa. Kasongo wana webo. Faayamee mati kanarra maal jette? Wana wewe. Kanarra maal jette mee? Kanarra kasongo yeye. Saniifuu akkana yoo jettee yaaddu taate fetishaa kiyya wallaahi hanqina dubbii tana keessatti hanqina qabda. Maaliif ka jettu yoo ta'e isiin na jaalatti egeree tiyya jettee na abdatti amata afur jiraan ama 14 jiraadhu. Jaalala isiin amata afur sii keessa san an torbaan afur sii kannee Eshi gaafii isiin san takka caaluu hin takkatti si danda'u. gaafadha akka lubbuyyee. Lubbuyyee qashxoo shumee. Wayii. Amma ati osoo gaafa waggaa sadii si jaaladhee si waliin jiraadhee takkatti wayii boru ganama dhuftee Ani si jaaladhe, si du'e, si maali si maali naan jette. Ani si waggaa 3 si janaa janaa si jaaladhe, jaalala waliin jiraataa jiru tana dhiisee isii bira deemuun sirriidha. Sirriidha. Sirri moo waliin? Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Walaa qabanu. Deebii naa deebisi, deebii. Sirrii miti, dhageeffadhu, akka itti sirrii ta'u jira. Bakka ishee akka itti sirrii ta'u na himi. Sirrii. Akka itti sirrii ta'u dhugaadha, onni takka nama takkaaf. Haa ta'us haa ta'uu dhabaatus. Bakka isii jaalattee mi, isiis jaalattee, akkuma ati isii si jaalatu sanitti anis si jaaladha, akkami duba. Ati bareedina maal, isii maal maal, dhalaa taane maal garaagarummaa qabdi? Dhalaan dhalaadhaa bar. Ni beektaa takkitti san. Dhalaan dhalaa miti booyi, dhalaan hundi dhalaadha. Dhalaan dhalaa miti wallaahi, lubbiyyee, akkasitti illee hin soobamin. Dhalaan akka teetii tana laal. Tuni shamarri hundi takkaa miti, beektaa. Haa, dhalaan Eegalee. akka jaalallee xiyyaa saniin numa jeeqa. Haa? Dhalaan tokko akka jaalallee xiyyaa saniin numa jettu. Laa laa laa, dhalaan akka jaalallee xiyyaa osoo hin taane, ati anaaf narra dabartaa siin jedhaara. Ati fakkeenya dhalaa. Dhalaa jechaan kan akka keetii kana. Ani immoo sa'aatii kanatti umriin kiyyallee ganaa, maaliin kiyyallee ganaa, jaalalaaf ilma lama fuudhee jiraachisuu danda'u miti. Ilmi namaa gaafa fuudhu fuudhanii alaaftinnaa waan amma mee maraafuyyuu, lubbuyyee, maana nu battu. Saniifuu Waa ati hunda garuu wallaa waan yoo keessa kanatti kiyyaa miidiyaa kanarra garuu waan akkanatti nama Haa? akkanatti xiqqeessee yaadu sun xiqqeessitee yaadda wallaahi, maaliif ka jettuuti Ee, kana jaalallee tasan. Qashtu baraati, ati waan nasii hafe hin qabdu bara. Ati bar kululleedha, kullee kullee. Kana oo. Dhageeffadhu, ani dhageeffadhu, fatishaa fatishaa takka farratti waan takka siinaa jiru ilma namaa kana dhageeffadhu. Lubbee, business illee dalaguuf taana silaa. Saalfanne maal ta'u? Maalidha isaa? Lubbuyyee. Qabamee naan dalae. 70 asitti dabale. Walaa kabajnu, ol jeen hojjaase. Ayya ayya. Akkaan siin Dhiifama. jedhe garuu waan takka wanti beekuu qabdu siimuu, ati yoo akkasii yaadde wallaahi xiqqeessitee yaadde. Maaliif ka jettu yoo ta'e, anis dhala, isinis dhala, anilleen akkasii sanitti dalagadhee keessaa bahuu danda'a, ilma namaati, riskii rabbi. Mu'ee, thank you so much. Galatoomii. Ballee ballee, mata akka riskiif nama, ani riskiif nama jaaladhu osoo ta'e maal godhuu beessee kiyya baasa. Nama riskiif nama jaalatu miti, sii galee. Narraa fixe kaawwaniin raajeen qaba. Maal daree hin jedhin. Isiin waan si caaltuun takka hin jirtu. Isiin illee biyya Arabaa jirti. Ati illee kinoo biyya Arabaa jirta, guyyaa torbaan takka booda. Garaagarummaa hin qabdan. Saniifuu waan fedhan isii si caalee si argamuu hin danda'aniin dubbar, nama si caala bar shanyii dandeessee kabaju, fatishaa maal taate? Namni bare. Kalaqalaa deemi dubbii. Kalaqalaatti xaabiyaa Abdulaki. Abdulaki. Xaabiyaa kalaqalaa. Bakka fi kun seeri. Qoy fataa jettu bannaati. Nagaraa asoo jiru. Mee Xaabiyaa kalaqalaatti Abdulaki, lubbiyee. Inu bannaafi maal goona? Akkana jee, akkana jee. Qoy. Haa? Xaabiyaa eegitee tokko tokko keessa fagaatti. Dhageeffadhu. Ani itti meellee bar. Biyaansi amma bakka jaalallee isaa sun ta'u waggaa 5 sana osoo buute maal si dhagaame dheen. Himee jira. Ee, kasanii dhugaa jettee naan jette. Si galee akka sanitti yoo deemne hin ulfaataa, garuu anuu akkam ta'a naama jetti. Dhageeffadhu fatishaa, waan takka siif immoo wallaahi waan takka mee arfo maal naan lubbiyyee maal jette naan jee mee akkaan taatus. Mu'ee, galatoomi, galatoomi brother. Akkaan taatus, akka malee hin taatus, bakka namni tokko qaaliiti yaa godhu takka farratti qaaliiti yaa godhu. Haa? Walaa kabajnu, tun tuffiidha, tuffiidha. Haa? Tun tuffiidha, walaa kabajnu, sirreessa, kaameeraa qabi taa'e. Asii bar na rabbashuuf jiran. Wanta wayii kennaaf jedhee. Dalagaallee. Dhiifama. Nutti hin galchin nam takka. Dhiifama. Otoo waan hafu. Dhagee haa takka farratti waan takka si haa himu, waan takkitti takka sitti haa himu dhufatee kiyya. Baay'ee lubbuu. Namni tokko haa ta'us haa ta'uu dhabaatus, ilmi namaa kun beektaa, amma anaaf ati wajji haasoo inni akkatti buluu rabbiitu beeka, fatee kiyya. Sa. Kanaafuu ati jaalallee qaba jettee sammuu dandeettii akkanatti asfaan murimmee na jaaladhu osoo hin ta'in Tasfaa murii maaliif isiisa warra rabbiin isiisa wajji si baasee isiis ka biraa kannee fedhis ka biraatis qooduu danda'a si galee. Saniifuu jaaladhu malee akkana jettee tasfaa muriin si galee maaliif ka jettu yoo ta'e na jaaladhu jechuu qofa osoo hin ta'in namni kun hanga wal jaalatu malee. Guys, mulee asirra qabadhaati follow godhaani. Tasfaan murimmoo tasfaan godhinii jechuu keeti naan galle malee. Laal jechuun fakkeenyaaf amma nama tokko hanga jaalattu beekta malee hanga wal fuutan hin beektu. Hin beeku ee. Saniifuu aniin tummee warra keessee kabajee saayiba keessee kabajee qaalii ta'e godhee jaalala sii kennee fatii kiyya jee bakka si kabakkabee waan hundaan yoon maal barbaaddamee anarraa mee waan biraa yoon akka ati feetu sii ta'e. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Obboyyee Wayyee. akkamati? Nagaa. Fayyaan akkam? Abban. Jiruuf jireenya akkam? Deebisaa naa deebise fatii walaa qaban. Si jala galaan jirtu gaa habiibii kiyya rabbi sabrii jamiila si haa kennu. Kana oofti kasongoo yee yee na jalaa qabi. Barri nangaa. Na jalaa qabi. Giifti illee si geessu. Mu'ee mu'ee galatoon galatoon Kasongoo guys bana weebo. mu'ee follow godhaani bannaa taachuu mu'ee follow godhaani giiftii baay'ee si kenna callis. Nama giiftii si kenna galatoon godha. Fadiyee. Ati miira biraa keessa jirta barbaanna. Wallahi serious takka akka irraa kun nagari sitti aseen beeku Fadisha. Wallahi dhugaan siin jaa. Waanuma na keessa jiru siin jaa. Amma nama jaarsa yoo nama fakkeenyaaf nama tokko yoo jaaladhe kafatii kiyya wallahi qabeenya naan kanneen wanta kanaan godhin arafatii waan kana waan nama fatii waan kana dhiisi gisee siin jaa gisee ati dhiiste hangamta kan gangammatu. Fatii waan kana godhi gisee siin jaa gisee godhe hangamta kan gangammatu. Wallahi laazim. Namni already kabajaa yoo wal kabaje jaalala yoo wal kabaje bareedu. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Salaam alaikum. Xaabiyaan qalaqalee. Dhageeffadhu. Karaa Yeroon kamaali sobaan tamma reefu maal haasaa? nama dhibaa deebi'uuni jette tafti. Taayigin taayi fiigee Reefu itti maal godhin haasaa akka. jirti? Reefu maal haasaa lubbuyyee? San bara murteessee barfite. Yeroon maali? Yeroon Wala maali? beekallaan akkanatti itti meetiin jira barsan. Yeroon tajijjiiramaati. Salaam alaikum. Yaa san beekaa jechuun kana haasa'u bakka lubbuyyaa kana jechuun haasa'umaan si ibse malee dhagaye waan siin joofatii kiyya. Idan ijaa ka sadii irraa afur irraa. Ah, Walaa kabajnu tuffiidhaa tun. tuffii miti bee dalagaa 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 lubbu. Egaa jechuun kana haasa'umaan si haasa'e malee barfatee kiyyaani jechuun bakka naagalee jira bar ani jechuun waan akka itti san dhugumaa sirriidha. Fatii kiyya jechuun dalagachuun si faayidaa osoo hin ta'in matuma kiyyaa fi bakka Guys, tap namni tap matuma share copy fiitii link fi garuu. faayidaa si galee faayidaan abbummaa faayidaa isheeti. Leenca. Oh, leen. Yeroo lubbuyyee yeroo kanaati amma. Bati Wayye maal matarra lolaa koytaree as ergi birrii birrii wacii as ergi. lubbuyyee qalbii itti naa horadhu jedhiin qalbii horadhu kana qabadhu jedhiin amma sa'aatiin kanaati. Wallaahi. Mu'ee galatoomi galatoomi bannaa giiftii kennaa jirta horreebi. Nagayaame? Fayyaa. Gaafuma wayii mana galchee isaa baale. Kun isaa baale afurii tureera.